warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu kabajamtoota hordoftoota kiyya. Bakkuma jirtanii nageenyi koo isin haa ga'u babbareedduu uummata Oromoo. Itti aansee har'a akka wallaalummaa kiyya wanta akkasii himuuf barnoota maalii dhoo jettan akka wallaalummaa kiyyaatti lafa kanarratti obboleessa koo obboleettii koo kuma kam irrattuu gaafa ilma namaa tokko bira dhaabattu gaafa ilma namaa tokkoof waa gootu nama jechaan nama fokkisaa jechaan nama jibbamaa jechaan nama waan ilma namaa tokko godhe ekelee akkana ta'e ekelee akkas godhe ekelee akkas jedhu namni fokkotaaf jibbamaan nama akkasiiti nama akkasii hin ta'in lammaffaa lafa kanarratti nama tokkoof gaafa rabbi sababa si godhee wanta wahii taatu sammuu keetii yaaddee waan taatuuf san boru irraa argadhaa mallaqas yoo ta'e boru naa dalagee naa kennaa yaadas yoo ta'e boru na gorsaa qabeenya waan biraas yoo ta'e boru bakka naa buusaa jettee ilma namaa tokko gaafa waa tokko gootu ati nama faayidaa barbaadu fudhataman qabu. Inni sadaffaa gaafa ilma namaa tokko bira dhaabattu yookaan gargaartu rabbi si kennee qabaatee hundaa miti kan gargaaru aqlii rabbi si kennee ilma namaatiif gaafa rifaatuu si keessa uumamee ilma namaa bira dhaabachuu yaaddu irra deebi'een sitti himaa gonkuma biddirii hin eeggatin biddirii jechaan harkanaaf deebisaa na gargaaraa boru akkana naaf ta'a boru irraa kafaladhaa jettee nama bira gaafa dhaabattu ta'e ati gargaaraa osoo hin taane nama faayidaa barbaadu jecha. Inni sadaffaa kana hunda gaafa goote ilma namaa irra gonkuma galata hin eegin. Gonkuma waan gootu san namaaf jecha osoo hin taane argamtiif jecha osoo hin taane ijaaf jecha osoo hin taane gurraaf jecha osoo hin taane na harkaaf jecha osoo hin taane na beekaaf jecha osoo hin taane ajandaa yookaan fi miidiyaaf jecha osoo hin taane onnee kee irraa rabbiif gaafa anaa nama kanaa sababa ta'e rabbi nama saniin sababa godhee anaafis jireenya koo waan koo naaf laaffisa waan jiruuf amansiisi nama bira dhaabadhu irra deebiinsi himaa gaafa ilma namaa tokko sababa taatu ilma namaa abdattee osoo hin taane rabbii kan keetiif jecha waan gootu godhe. Akka wallaalummaa kiyyaatti waan isin jedheef qaba kanuma isinidhaam lafa kanarratti waan beekuu qabdan yeroo baay'ee kan diqqeeffamu kan arraffamu kan billeessu osoo hin taane kan badiin irratti raawwate kun immoo jireenyuma lafa kanarraati. Kanaaf isin yeroo kamuu gaarii ta'a ilmi namaa nama gaarii hin jaalatu waan ta'eef rabbi immoo faallaa saniiti daran si jaalataa jecha gaarii gaafa taate riileeshiniin kan kee kan rabbiin faana waliin qabdu ni jabaataa gaafa gaarii taate ilmi namaa immoo si dhibba baay'een isaa gaarii yoo taate siin jedhu isinii gala. Kanaaf guyyaa gaarii qabaadha halkanuma guyyaa sii galee itti aansee kun isteeppii tokkoffaadha. Qabeenya ittiin si bulchuu fi wantoota ati akka ala hin barbaanne siif guutamuu qabu hunda sii guutuu qaba sii galee erga kanniin sii guutee ka'e yookaan jaalalatti aansee erga kanniin sii guutee ka'e kuni faayidaa dhabee lachuu wal qixa jaalala. Shari'aan moo dirqama gosa wal bira hunda jaalatti wal bira dirqama miti. Jaani ati numa jaatti mataa wallaahi dhuguma namni haa baratu. Amma namni Shemma surfati. Salam alaikum. Shemma surfati. Salam alaikum. Makala mana datang ni. Patah bagai dia. tahu ini tapi ada remit. Nantan. Fati salam alaikum. Gafi kian anda bisa nebar. Kita terus kerja kian je. Salam alaikum Fati. Wala kamu salam alaikum. Hangga si wajib nasain kana ha.
Faayidaaf miidhaa sitti mee baranaa dabaasee wanta akkasirraa dhaga'uu fi bara amma osuma lammaffaayyuu sadaffaayyuu jedhee faayidaan inni qabu yoo waan kanneen guutee fi ka'ee lammaffaa fuudhe faayidaa takkasii lakkaa amma miidhaa sitti lakkaa. Lama digallaa bagasitee gurguruu deemta. Akkasii miti qaba. Horii wayiiti moo? Already as bira wanni sirraa bu'u amma wanti mana keessa daladdu iyyuu gabaabsinee iyyuu wali himne wanti ati mana keessa daladdu abbaa manaa kee ganama galgala bahee yookaan sitti deddeebi'a yoo dadhabde guyyaa garii reest goota. Guyyaa garii immoo kophaa buluun hin jira torbaan keessatti namni raftiin fedhasa saba lala. Riftii wayiitu hin jirtu. Otiyoo qalmaaf qophaa'e. Ay. Kasongo yeye. Harka fuudhee. Hafuun alle. Raftii waan jira. Dubbii fit. Koos deebi. Raftiin hin jiretti jedhama. Wayyoo wayyee walaachoo. Fati bakka nagee abbootii taatolu ishii dadhabe. Ani arafu akka mataa xiyyaatitti bahee dhiiraan qabu bahee heerumaan qabu bahee guddaan dhiiraan qabu ati fetiidha an arafu. Si galeera? Salaam aleekum. Salaam aleekum. Waalaikum salaam. Salaam aleekum. Kakuma furii rabbi si taa qabu. Kayaatti. Awwaan ati jetteen ishi jedhu. Kayoo lubbuu jaarsa koma furii rabbi si taa qabu kakuma furii. Amaari moo eebba. Eebba kakuma furii jechaan qabaa hunda miskiina jechaan. Nama nagaha. Ka furii asumo. Astagfirullah lazim maalambo. Dhageessee? Akkasii. Tee oolumaa jedhanii. Ada kampani rabbisi haa godhu. Ada industirii rabbisi haa godhu. Bishaan mana hin jira. Abboo aannan bitan nama juusu waa waan ganna qabbanii suuyi. Kan ta'u si qabbu'an. Yaa mikaa. Dhufanii. Lubbuu. Arafoo. Kam bro. Wallahi waliyaan ni beekta. Walirraa tutturre. Kam bro. Alif Saudi. واحد لبن واحد حليب واحد لتر حليب واحد لبن لتر Alif jib Alif Saudi. مو سعودي نورمال Naki Saudi fi dikaw kita kumal kota kanat. Kan ana ugang ka Saudi. جو سدو دلغان نابو ديكي سو سيافي دو برباده ka سعودي Iya. واحد Injira. سعودي دوان بكر لو سما واحد لبن واحد حليب واحد لتر اوكي لا تو 2 لتر 4 يعني Oke jarta. ايوه 2 زين مويه زايد ما يا حبيبي. Bakar. Arab akka ijoollee suudii abdii dadhabe Wallahi rabbana. waa jennaan laban laban raasne suuraa Asra laban jala tuyo. Ana ali Saudi bada mana. abdiin laa laban rukuun dhiifne abdiin lubbuyyee salaam alee mujatti yaadallitti wallahi labi jaalala kabeera dhuguma ta'u noot wanni jedhan sun dhugaa ta'u noot arafoo Ila moya. ما عرب واحد صغير وان بيس هذا صغير ايوه صغير هاف لتر اوكي جيب كم يعني توتال اوكي مع مويه ايوه بدون ماي ولا كامل اوكي تيك